Namni mu'mina jedhamu dachii tana irratti har'a anaa fi si qofaa jira. Akka afaan wal nun dhabne jeen. Mootiin hamaa sun itti yaame, itti Saarraa yaame, seente. Hogguma ijaan arge saharame ijaan, akka waan sihiriin tuyxee bareedumina isii ijaan argee akka nama tirikni qabee ta'e jaarsi. Jaarsa falfalaa beeka. Jaarsa gaddaafaati. Maal abbaa isaa biyya bulchaa mi kuni? Namni taa'ee asir kursii uummatarra taa'ee dubartii al oolumoo. Inna lillahi wa inna ilaihi. Maal abbaa isaa bulcha sheeka kun? Loon illee leegu kun loonitti loonuu ittiin amanan kana. Namaa mi loon illee itti amanuun ta'u. Yoggaa intala arge akka nama tirikni qabee tahee sihiriin itti godhamtee, maali namtichi ati wajji deemtu kun jeeni bar. Namtichi wajji deemtan kun maal sii tayaa? Namtichi wajji deemtan kun maal sii tahaa? Obboleessa kiyya, ani obboleettii isaatii jetteen. Amma kanaan hoggaa waan kana godhan maal baasu jiran? Amma lubbuu Ibraahim baasu jiran. Yoo Ibraahim intala bareedduu tanaan deemee numan galle ara lubbuutu. Lubbuu Ibraahim kana baasuuf Ibraahim obboleessa Rabbii ta'uu qaba. Masii galee? Walaakinna alfaajira, namtichi falfalaan kun namittii tana badiitti dalaguudhaaf harkatti laate. Namittiin tun maal jette? Dubbiin bakki bakka hamtuu beek. Mana namticha kana ol dhaqanii hulaan cufamte, wanni takka hin jirtu, Rabbi malee irkoon hin jirtu beek. Iyyitullee umaan jiranii beek. Namni iyyitullee si dirmatu hin jiru beeki. Beeta mangistii bakki bar. Eessatti hulaatamtu banaa hafe amma? Hulaan namittiin tun itti iyyitu hulaatamii hafe. Hulaa takkitti hafe. Yaa Rabbi jette. In kuntu aamantu bika. Cufti dubartii duniyaa irra jiru waan kana haa dhaggeeffatu. Sharafni kabajaa eeggatuun, naamusa ufii tiiyfatuun, mudhii ufii sabbata jabeeysanii guyyaa heeruman eeguun kabajaan gatii jabduu akka taate, Rabbi biratti nama qofaami Rabbi bira gatii jabduu akka taate, cufti dubartii duniyaa irra jirtu waan kana dhaggeeffatuu qabdi. Yaa Rabbi, in kuntu aamantu bika wa birasuulik. Namni waan dalageen Rabbi kadhataa beek. Yaa shee abalu, har'a gaa na dhaqqabe, yoon hin dhugaan duraan si ziyaaraa ture hin jaanii bar. Gaaf tokko gaafa Dargii hidhame an guyyaa tokko Rabbi na kaasee. Darasaa baraarii sheekha ban namni yoo akka laalee rahmata godhuuf duuba nama yoo jedhan qilleensi kuffisu. Waradaa hamaa tokko isaa magaalaa keessa sakatta'u jiru. Akkanuma naa fi namni tokko fuuluma duraa waliin qab jedhe. Maali boo isa? Isa yaadan. Isa ruunuma jedhu. Jarri as nu qabdeetu mana hidha ol nu darbite. Hogga mana ol seen manni afaanii guutu. Maaliif jirti tuuti tun? Yaa sheekanaa Huseen. Tuuti tun. Wallah yaa akhi amri ajiib wallah. Yaa sheekanaa Huseen. Har'a yoo bakka tanaa na baasuu baatte faandoo harree sii aarsa jedhe. Libaanata siin aarsu aduu har'aa booda faandoo harree sii aarsa jedhe. Tuuti tun. Laa hawla hidha irra bakka seen isanii irra nu rufeechise. Har'uma. Har'a adda guuran yoo har'a asii na baasuu baatte faandoo harree sii aarsa, libaanata siin aarsu. Tuuta hoggaa rakkatte Rabbi hin beeyne. Tuuta hoggaa rakkatte nama waywaatu, nama kadhattu. Nama humaa harkaa hin qabne kadhattu, nama kajeeltu, nama waywaatu. Tuuta saniimi, tuuta Rabbiiti tu. Yaa Rabbi, yoon hin dhugumaan sitti amane, rasuula kee Ibraahimitti amane, ta tanarra jabduu, wahafaztu farjii illaa alaa zawjii. Qaama saala kiyyaa dhugumaan tiiffadhee guyyaa jaarsa kiyyaa walitti dhufnu dhugumaan yoonin eege. Si galee? Badii takka dalaguu baadhee kabajaa tiyya eeggadhee jaarsa kiyya tokkicha irratti amanee aminfadhee dhugumaan jiraadhe. Laa tusallit alayya haadha zaalim. Yaa Rabbi, namticha zaalima kana narratti aangoon kenniniif yaa Allah jette. Qajeeloo dhageeffadhu, cufti nama rakkattee, cufa nama rakkoo isa qabattee hulaan Rabbii banaa akka taate. Cufti nama deeyniin yaaddawee, ka dhukkubaan yaaddawee, ka maatiin diigamtee yaaddawee, ka beelaan yaaddawee, rakkoon yaaddawee, hulaa namaa sirraa cufame malee hulaan Rabbii si mana. Cufa nama hujii dhabee rakkatee hulaa namaatu hulaa si cufate malee Rabbiin hulaa sitti hin cufannee beeki. Qajeello beeki. Gama Rabbii keetii deebi. Namtichi ni qabame, hudhame akka nama hasmiin hamtuun harkaa qabdu hudhamee akka lukkuu andaaqoo mataarraa muran. Andaaqoo bar dachii tana waliin geessu mataarraa muran. Akkasi dachii tanarra kololaatee dachii waliin ga'ee lubbuun irraa ba'uu haate. Yaa Rab jetteen bas. Yaa Rabbi, namtichi kun yoo du'e isii ajjeese jedhani mana kana keessa naa fi isa malee namni jiru. Isii ajjeese jedhani, yaa Rabbi natti hin ajjeesin jette. Gad lakkifame. Wahumaa qabe duraan isii beek. Wanni sun gad lakkifte. Hoggaa gad lakkifte. Adaban qabu beek. Namni adaban qabne. Saanii farra naachaa qabu dhugee lagarraan bahu jedhan. Saanii farra naachaa qabu kanaachi isa dhawuu deemu bishaanumarraa hin deemne isaanii. Bar horiin silaa likkuma dhugee deemaami. Dhugee hin deemu saani kun. Maali farra naachaa qaba. Namtichi yoggaa ruuhin itti deebite ammas namittuma lafaa ka'ee bara. Waan reefu san illee hin gorfamnee beek. Taraa lamaanii hogga inni ol keessa yaa Rab kunoo ammas namtichi natti deebi'e. Miskiina wallahi. Yoon inni dhugumaan sitti amane, rasuula keetitti amane, qaama kiyya tiiffadhe jaarsa kiyyaa wajji malee sharafa kiyya tiiffadhee jiraadhe. Yaa Rabbi, namticha kanatti hin sallatin jette. Ammas qabame. Akka reefuu daran ta'e, yaa Rabbi natti hin ajjeesin. Namittiin kumaandoodha ol seentee dhooyte jedha booda. Akkana akkanaa miskiina. Waa hedduu jiraa beek. Yaa Rabbi gad lakkife maa. Amma sadaffaa garaa muratee nama kaadimaa san, kaadimallee kaadima sharrii Rabbi sin godhin, kaadimni hedduu beek. Kaadima dubartii ol naqee baasu yoo taate basitti nafne beek jiruun. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Kaadimni illee walii lamaa beek. Kaadimaa jira ol naqee baasu. Kana yaameetuma aboo maa adkhaltum alayya insaanan je illaa shayxaanan, har'a waa namaami odo jettan shayxana na fiddani, manuma kanaa narraa baasi, gaddaafaan danda'ani. Gabrittii takkas haajarata jedhaniin kenniif, narraa qajeelchi jeeba. Shoof, namni Rabbi qabate. Waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haysu laa yahtasib. Saarraan namticha sanii gabrittii naa kennaa niyyaan qabduu beek, Rabbi qabdi. Irkoon siidha Allah. Intala kenneefi narraa baasaa jeen. Ibraahim hangana eega daqiiqaa isiin biraa deemterraa eegalee harka isaa Rabbi dura qaba. Yaa Rabbi, nuti gabrootan keeti. Dachii tanarra naa fi intalam tana malee namni sitti amane hin jiru. Yaa Rabbi, har'a nun qaanyeessin. Aduwwii kana yaa Rabbi har'a nurratti hin sallaxini, harki isaa gadi hin deebin. Bakka irra dhihootti lallabu jiraa beek. Bakka irra dhihoodha. Wa idhaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu da'wata daa'i idhaa da'aan. Yoo amma qaama tokkotti bilbiltee bar hanga dirmachuun achii si dhaqqabdu karaan dheeraa beek. Hayilakooftari illee yoo fiigan karaan dheeraa beek. Laakiin karaan Rabbi yoo dhihoodha. Inni qariib. Nuti nama nurraa fagoo kajeellee kan nu bira jiru dhiif. Bishaan bira dheebonne, qarsaa bira doomne, doosen teenya guutuu wuzzifii taate takkallee jalaa furmaata nuu dhabde. Miskiina wallahi, amma sii galaa. Ibraahim harki isaa gadi hin deebine. Maaliin har'a intalti tun gabbaati? Intala namni mujrimni mana ol naqee hulaatti cufate. Mee ilaali ati jaartii tee yoo akki sun si mudate, atummaa amma nuti lallaafuma, jaartii tee namni ol naqee, namni humna qabu hulaatti cufate, maaltu si dhagahama? Namni fiigee haada fudhatee odoon hamtuu warra kiyyaan dhageenye du'uu naa wayya kajuullee ni jira beek. Laali xiqqeenya, laali salphina, tuffatamiinsa laali ati laali umaa godhuu dadhabde. Warra keetirra dirmachuu dadhabde. Masii galee warraa dirmachuu dadhabde. Nasi galee waa hedduun dubbannu, hedduun beekallee hedduun dubbadhu beek. Waa hedduun beekallee hedduullee hin dubbadhu immoo. Miskiina wallahi. Namni jaarsa hidhanii jaartii akka fedhan godhaa turan. Ija tiyya tanaan hin beekaa bee. Isiin lubbuu jaarsi haanaa bayuutu achi deddeebiti. Isaan ammoo tuutti sun tuutti san ni beeytaami. Tuutti sun waan isiin godhaa turte ganaa ta'e isiin. Yaa Rabbi jettee hoggaa isiin achii gabbaatu Haajara eegu jira achii as baate hanga isiin bira geessun eeggenne Ibraahim. Oduun maal hin jedhi? Ee miskiina ee bro wallaahi. Takkaa rakkoo kanaan garree beeka. Rakkoo diinii beeka. Rakkoo diinii Ibraahim akka nama tokko jiraachuu danda'a beeka. Rakkoon tana isa muddatu rakkoo diini. Maaltu jira akka jechuu gartee. Jennaan yaa Ibraahim jetteen. Rabbiin aduwwii isaa san xiqqeessee salphisee silaa inni nu salphisuu fedhe Rabbiin isa salphisee gabrittii irraa naa fuudhee jetteen intala qabdee deemtinii bara akka qabdee gabrittii irraa na khaaddamsiisee Rabbiin na tiisee jette duuba.